Gaaffii macaafa qulqulluu 5 keessaa hammam deebista of madaali? Gaaffii tokkoffaa. Efesoon irratti akka barreeffametti mi'a lolaa keessaa gaachana kan jedhu bakka maalii bu'aa? A. Amantii. B. Fayyina. C. Wangeela. D. Qajeelummaa. Gaaffii lammaffaa. Ijoollee durbaa 4 raajii dubbatan kan qabu tajaajilaan wangeelaa eenyudha? A. Filiphos. B. Maarqos. C. Yohannis. D. Phexros. Sadaffaa. Iyya Israa'eliin masaraan ishee kan diigame magaalaa kamiidha? A. Zaabiloon. B. Yerikoo. C. Midiyaan. D. Bitaaniyaa. Arfaffaa. Bakki Museen itti du'e maal jedhama? A. Biyya Gibxii. B. Biyya Mo'aab. C. Biyya Mooriyaa. D. Biyya Midiyaan. Shanaffaa. Lafti isaan gooftaa Yesuusin uffata diimaa itti uwwisanii qoraatii itti godhan eessa jedhama? A. Emmaus. B. Golgootaa. C. Qaraaniyoo. D. Piraayitiriyoon. Amma akka argatte koomentii irratti katabadhu.